Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Sada Waaqii tokko Amiin. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Sada Waaqii tokko Amiin. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Sada Waaqii tokko Amiin. Kabajamtoota jaalatamtoota maatii Waaqayyoo. Maatii Waaqayyoo kan taatan hunduma keessaniif nageenyi Waaqayyoo, nageenyi faraarri Waaqayyoo manaaf bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Maqaa Waaqayyootiin nagaan sin gaafadha. Akkam jirtu, akkam turtan, akkam mana firoo kana eegdan. Amiin. Waaqayyoon akka badii balleessa keenya gadaraa keenya irratti lakkaa'ina akka arjummaaf jaalala isaatti eegee nutis keessaa kanaaf firoo kanaan kan nuqe maqaa huma keenya ulfinni kamannisaaf haa ta'u. Akkasumallee immoo seeyyamanne isheen kan biraan hafnee kan biraa hafus nuuf hin taane haadha teenya deessuu Waaqayyoo qulqulleettii dubaroo maaramiidhaaf ulfinni kamanni ishee dhafaa ta'u. Amiin. Akkasumallee immoo ergamoota wareegamoota toloota raajota barsiisuu akka Waaqayyoon kennaa isaanii kenne hunduma isaanii ulfinni kabajni isaaniif haa ta'u. Amiin. Akkasumallee immoo baga ayyaana waggaaf jaan kabajamu guyyaa irraa yaadatamee luncuu abbaa keenya qulqulluu Yohaannisiin isin ga'e. Amiin. Hundumtii keenya baga nagaadhaan ittiin nu ga'e. Akkasumallee immoo obboloota keenya haala viidiyoo kiyya laayik sheer gochuudhaan na jajjabeessitan hunduma keessanuu galatooma isiniin jedha. Egaanis beeka osoo hin taane barakatiidhaa fi faarfannaa tokko na shaakala faarfachuudhaa fi tokkummaa sadummaa Sillaaseetti amanee haadha teenya deessuu Waaqayyoo qulqulleettii dubaroo maaramii abdii godhadhe fannoo koo abdadhee arraba koo cubbamaa kanaan naaf faarfadhaa. Waliin haa faarfannu warri ijoollee tawaahidoo. Kaafayyuu barbaaduuf amantiin cubbaadha. Eeyyeen dhugaadha. Dhiigaan kan nu bite Kiristoos qofaadha. Eeyyeen dhugaadha. Kaafayyuu barbaaduuf amantiin cubbaadha. Eeyyeen dhugaadha. Dhiigaan kan nu bite Kiristoos qofaadha. Eeyyeen dhugaadha. Sanyii namaa hundaaf samiirra kan buute eeyyeen dhugaadha. Dutee du'aa mutee jireenya nuuf laatte gooftaan sumada. Kan fayyuu barbaaduuf amantiin cubbaadha. Eeyyeen dhugaadha. Dhiigaan kan nu bite Kiristoos qofaadha. Eeyyeen dhugaadha. Harka Yohaannisitti yoo cuuphamte eeyyeen dhugaadha. Fakkeenyi kee hunduu madda jaalalaati fayyisaadhaati. Kan fayyuu barbaaduuf amantiin cubbaadha. Eeyyeen dhugaadha. Dhiigaan kan nu bite Kiristoos qofaadha. Eeyyeen dhugaadha. Yohaannis yoo cuuphee bishaaniidhaan inni eeyyeen dhugaadha. Kanaan booddee dhufuus cuupha abiddaanii innaa furanii. Kan fayyuu barbaaduuf amantiin cubbaadha. Eeyyeen dhugaadha. Dhiigaan kan nu bite Kiristoos qofaadha. Eeyyeen dhugaadha. Lubbuu badee ture fayyinaatti baaftee eeyyeen dhugaadha. Waaqummaa keetiin jireenya nuuf laattee du'aan oolchite. Kan fayyuu barbaaduuf amantiin cubbaadha. Eeyyeen dhugaadha. Dhiigaan kan nu bite Kiristoos qofaadha. Eeyyeen dhugaadha. Daaliyaa garbummaa Yordaanosiin ture eeyyeen dhugaadha. Xaafoo du'aa kuttee jireenya jijjiiree du'aa nu fure. Kan fayyuu barbaaduuf amantiin cubbaadha. Eeyyeen dhugaadha. Dhiigaan kan nu bite Kiristoos qofaadha. Eeyyeen dhugaadha. Fayyinni amantaa cubbaadhaani. Fayyiin amantaa cubbaadhaan argama. Eeyyeen dhugaadha. Addunyaan hundumtu isaan baraarama. Gooftaan furama. Kan fayyuu barbaaduuf amantiin cubbaadha. Eeyyeen dhugaadha.
dhiigaan kan nu bite Kiristoos qofaadha eeyyeen dhugaadha. Fakkeenya guggeetiin hin bu'e hafuurri eeyyeen dhugaadha. Gara keenya dhufee gooftaan jaalalaan isaan barani. Kan fayyuu barbaaduuf amantiin cubbaadha eeyyeen dhugaadha. Dhiigaan kan nu bite Kiristoos qofaadha eeyyeen dhugaadha. Fakkeessuudhaaf malee addunyaan sobaadha eeyyeen dhugaadha. Abbaan qulqullummaa Amaanu'eel qofaadha inni gooftaadha. Kan fayyuu barbaaduuf amantiin cubbaadha eeyyeen dhugaadha. Dhiigaan kan nu bite Kiristoos qofaadha eeyyeen dhugaadha. Kan fayyuu barbaaduuf amantiin cubbaadha eeyyeen dhugaadha. Dhiigaan kan nu bite Kiristoos qofaadha eeyyeen dhugaadha. Amiin. Kakaasee kan na jalqabsiisee kan na xumursiise Waaqayyo maqoof galanni haa ta'u. Ameen. Akkasumallee immoo obboloota keenya viidiyoo koo gadhumaatti naaf daawwadhaa. Wal gargaaruun keenya itti haa fufu. Galatooma warri hagamaan waliin turtanii. Ulfaadha galatooma eebbifamaa isiniin jaaladhaa isiniin kabajaa obboloota koo hunduma keessanuu.